Jireenya keenya keessatti gochawwan nuti osoo hin beekin raawwannee namoonni nutti jijjiiraman yookaan immoo maatiin illee nutti jijjiiraman maal isaan nuti immoo wanta nu hubachuu qabnu jireenya keenya keessatti wantoota seerota nuti jireenya keenya keessatti bu'uura godhannee namoota duukaa jiraachuuf, fira duukaa jiraachuuf, namoota duukaa hojii hojjennu duukaa jiraachuuf wantoonni nu barbaachisan maal isaan wantoota nu beekuu qabnu kan namoonni baay'ee beekan garuu namatti dubbachuu isaa hin barbaanne yookaan irraa of qeenfatan maal isaan. Yooyyaa, akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota Kooroon Inspire? Akkam naaf jirtu? Tole egaa, guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'e, lafee dugdaa jireenyaa kan ta'e isiniif qabadhee dhufeetan jira. Tole egaa, amma barnoota kodhumaatti turtii gaarii. Tole egaa, mee jireenya keenya keessatti barnoonni nu barbaachisu jireenya keenyaaf, namoota duukaa walii galteen jiraachuuf, maatii keenya duukaa walii galteen jiraachuuf, environmental keenya, naannoo keenya duukaallee, akkanuma immoo namoota duukaa hojii hojjennu duukaa waliigallee jiraachuu kan nu dandeessisu yookaan immoo wanta nu hubachuu qabnu, yeroo baay'ee osoo hin beekin dogoggoroota nuti raawwannu yookaan hubachuun haala dogoggoroowwan nu raawwannu maal isaan, dogoggoroowwan kun immoo miidhaa akkamii nurraan ga'u, namoota duukaa walitti dhufeenya keenya maal gochuu danda'u kan jedhudha kan wal faana ilaallu. Tole egaa, mee an walitti dhufeenya namaa laamsessu yookaan immoo walitti dhufeenya namaa kan laaffisu, kan walitti dhufeenya namaa akka inni wal jibbu, akka inni wal nuffu kan taasisu maal isaan, nuti immoo maal baruu qabna, jireenya keenya keessaaf maalti barbaachisaadha, maalti nuuf fayyada yookaan immoo maalti nuuf mala kan jedhudha kan guyyaa irraa ilaallu. Tole egaa, inni jalqaba irratti argamu yeroo namni haasa'u addaan hin kutin. Namni kamiyyuu osoo haasa'aa jiru gaafa namni addaan isa kutee oduu mataa isaatii itti fufu hin jaallatu. Nama si hoogganaa dhiistee osoo abbaa barbaadde taate, otoo nam tokko oduu odeessaa jiru gidduu galtee dubbattee yookaan haasaa isaa sana addaan kuttinaan, namni sun si duukaa haasaa haasa'ullee ta'e waan barbaade mari'achuu hin barbaadu. Sababa isaas sababati haasaa isaa addaan kutteef wanta ati isa tuffatte fakkaata. Wanta ati isa haasaasaa jibbite yookaan haasaasaa nuffitee fi irratti addaan kutte waan fakkaatuuf, haasaa nam tokko gaafa inni haasa'u yookaan gaafa nam tokko oduu qabatee si duukaa odeessaa jirutti addaan hin kutiin. Oduu isaa sana gaafa addaan kuttu siinlaa addaan bu'uu filata. Si duukaa oduu odeessuu mannaa du'a mataa isaa filata waan ta'eef, atis osoo haasaa haasaa jirtu namni gidduutti sirratti oduu kee cufe hagam akka si aarsuu danda'u tilmaamuun sitti hin ulfaatu. Kanaafuu gonkumaa wanta ati gochuu hin qabne, namni osoo inni haasaa jiru addaan hin kutiin. Tole egaa, inni lammaffaa irratti argamu nama bifa isaatiin hin madaalin. Namni kan inni sitti jijjiiramu, namni kan inni sirraa fagaatu, namni kan inni sitti jijjiiramu bifa isaatiin yoo madaaltedha. Inni kun gurraachadha waan ta'eef akkas gochaa jira yookaan immoo akkasidha jettee gaafati madaaltu yookaan immoo eenyummaa isaatiin gaafati isa tuttu, maalummaa isaatiin gaafati isa tuttu, namni sun du'a badan baay'ee si jibba. Baasee dubbachuu haa dhabu. Baasee sitti dubbachuu isaa dhiisu malee keessa isaatti boolla gar fagoo siif qota yookaan immoo of biraa si dhabsiisuuf wanta inni hin goone hin jiru. Kanaafuu nam tokko tasumaa eenyummaa isaa yookaan bifa isaatiin hin madaaliin. Inni sadaffaa irratti argamu immoo yeroo hundumaa iddoo nama dhuunfaa tokko kabaji. Nam tokko yeroo hundumaa irra deddeebiitiin bakkee inni taa'u yookaan immoo bakkee inni taa'u jaallatu yookaan bakkee inni itti bashannanu yookaan bakkee inni itti taa'ee dubbisa dubbisu yookaan immoo bakkee inni itti taa'ee hojii hojjetu jalaa hin jeeqin yookaan kabaja kenniif. Namni kamuu kabaja barbaada, ulfina barbaada. Yoo maal jedha Oromoon? Barcuma ulfinaa yoo abbaatuuf jalatti baadhataa jedha. Yoo ati barcuma kee kabajjee, barcuma namaa kabajje, namni kamuyyuu siif ulfina qabaata. Namtichi kun nama teessuma namaaf iddoo laatudha. Nama iddoo namaaf kabaja laatudha siin jedhee kabaja guddaa siif laata. Garuu ati bakkee inni taa'ee dubbisu, bakkee inni taa'ee itti hojii hojjetu, bakkee inni itti taa'ee boqonnaa fudhatu deemtee jeeqxa yoo jireenya isaa keessatti baay'ee si jibba. Sirraa baqachuu filata. Sirraa addaan ba'uu barbaada waan ta'eef, gonkumaa iddoo nama dhuunfaatu kabajiif yookaan iddoo taa'umsa isaa kabajii eegi. Yoo akkas goote nama kamuu duukaa walii galtee jiraachuu dandeessa waan ta'eef. Inni afuraffaa irratti argamu waa'ee nama tokkoo gonkumaa waan hin taane hin tilmaamin. Nama tokko akkasiin physical isaa ilaaltee yookaan immoo qaama isaa ilaaltee tilmaamta taanaan, kun hin danda'u, kun dalaguu hin danda'u. Hojii tokko yoo hojjechiisuuf kaatte qaama isaa ilaaltee, kun uffannaan isaa akkasidha, kun ilaalchi isaa akkasidha jettee tilmaama laatta taanaan, namoonni baay'ee uffannaatiin tilmaamamanii iddoo guguddaarra namoonni gahuu qaban, namoonni milkaa'ina isaanii jiraachuu danda'an, namoonni dandeettii addaa qaban, namoonni humna addaa qaban sababa ilaalcha tilmaama diidaatiin qofa gar kufanii waan jiraniif sirraa baqatu. Namoonni kun mul'ata isaanii keessatti du'oomsita waan ta'eef, abjuu isaanii keessatti dukkaneessita waan ta'eef, tasuma uffata isaanii yookaan gonkumaa wanta isaaniitiin ilaaltee hin tilmaamee. Warqiin illee dhoqqee keessaa ba'a waan ta'eef, diamondiin illee lafa keessaa ba'a waan ta'eef, eenyummaa nama tokko kan itti madaaltu uffata isaan, biyya isaan, naannoo isaan, maalummaa isaan osoo hin taane Dandeettii sammuu isaa keessa jiruun ta'uu qaba. Kan itti madaaluu qabdu. Uffata isaatiin nama kamuu hin tilmaamiin. Tole egaa, inni shanaffaa irratti argamu immoo yeroo dogoggortutti dhiifama gaafadhu. Namni kamiyyuu dogoggora yoo hojjete, dogoggora isaa sana amanuu dhabuurraan kan ka'e balleessaa balleessaan balleessuu barbaada. Ati immoo gonkumaa kanan godhiin. Nama duukaa jiraattu duukaa yoo dogoggorte, dogoggora kee amani, dhiifama gaafadhu. Yoo namoota duukaa hojjettu dhate, dhiifama, dogoggoreen, nan sirreessa, amma kanaaf achuu jedhi. Yoo maatii dhate illee, dogoggoreen, nan sirreessa jedhi. Yoo hiriyyaa kee dhate, nama kamiyyuu yoo ta'e, dhiifama gaafadhu. Dogoggora isaaf namni dhiifama gaafatu nama beekaati, nama hubataati, nama waa tokko madaaluu danda'udha. Kanaafuu dogoggora keef dhiifama gaafadhu. Inni je'effaa irratti argamu waa'ee nama dugda duuba hin hamatiin yookaan hin dubbatiin. Jireenya kee keessatti arra nama duukaa dhaabattee nama hamattu yookaan dudduuba isaan nama tokko yoo hamatte, namni sun si jibba. Namicha ati itti hamattu sunillee siif ilaalcha gaarii hin qabaatu. Boorillee naan darbee hamata. Boorillee naaf darbee boolla qota. Boorillee naaf darbee akkana godha jedhee waan yaaduuf sirraa baqachuu murteessa yookaan sirraa udduduuba dheessuu barbaada. Kanaafuu tasuma nama kamuu udduduuba isaa dhaabattee iddeenni hin jirretti hin hamatiin yookaan udduduuba isaa hin dubbatiin waa'ee isaa. Kanaafuu sirreessitii irraa of eegi. Nama hamiirraa, namoota cephessuurraa, namoota gadi kuffisuurraa of qusadhu. Inni torbaffaatti argamu immoo yoo ulfaate illee amanamaa ta'e. Namni nama inni jaallatu nama amanamaadha. Nama amanatee waa sitti laadhate yookaan nama amanatee waa sitti dubbate yookaan nama amanatee iddoo guddaarra si kaa'e, tasuma amantii isaa sana hin dhabiin. Amantii isaa sana yoo dhabde, tasuma namni sun deebistee amantii isaa sana argachuu hin dandeessu waan ta'eef, yoo agamsitti cimellee amantii kee sanatti yookaan immoo nama si amane sana amantii isaa sana eeguufiif carraaqi. Ulfaataadha. Sa'a kanarratti nam tokko amanee waa sitti godhateennaan amantii isaa sana eegdee turuun yookaan amantii isaa sana jabeessitee turuun ulfaachuu danda'a. Garuu tasumaa nama duukaa jiraachuuf yookaan amma nama duukaa jiraattetti tasuma amantee namni sitti amane tokko hin balleessin. Inni saddeettaffaa irratti argamu immoo akka namoota itti ilaaluu barbaadduun nama ilaali. Akka ittiin namoonni si ilaalan barbaaddu, mul'attee, guddattee, nama guddaa taatee, humna keessa kee mul'istee, akka namoota biratti "Wow, mucaan kun nama jabaati, nama kaayyoo isaa galmaan geessudha, mucayyoon kun nama jabduuti, nama mul'ata isheef jiraattudha" jedhamti haga ilaalamuu barbaaddu, atillee ija sanaan nama biraa ilaali. Wanta siif ta'uu qabu, wanta akka naaf haa ta'u, naaf naaf mala, naaf naaf ta'uu qaba, kun naaf uumame jette akka ofiif yaaddu, nama biraafis akka inni ta'u yaaduu qabda. Hanga ofiif yaadde nama biraaf hin yaaddu yoo ta'e, yoo selfish yookaan of jaallataa qofaa taate, galma kee ga'uu hin dandeessu. Udduduuba deebita. Yeroo kamittiyyuu taanaan wanta akkasiif ta'u barbaaddu ija ittiin of ilaaltuun akka namoota biraa ilaaltu dhaamsa koosa guddaati. Tole egaa, inni itti aanee argamu yookaan salgeeffaa irratti argamu yeroo dandeessetti gargaaruu jaalladhu. Namoota kamiyyuu yeroo gargaarsaaf yookaan dandeettiif kee namni barbaade yookaan na gargaari maaloo jedhe gargaarsaaf harka sitti hidhatu, harka kee duubatti hin deebisiin. Nama kamiifuu harka kee hidhadhu. Yoo harka kee hidhatte gammachuun jiraatta waan ta'eef, tasuma wantoota kana raawwattee jennaan nama kamii duukaa walii galtee jiraachuun sitti hin ulfaatu waan ta'eef, nama nama gargaarsaaf harka sitti hidhate harka kee jalaa hin dhorkatiin yookaan harka kee irraa hin fageessiin. Namnu jaallatee harka kee ilaalchan dhufu, namnu jaallatee gargaarsa kee fedha hin dhufu waan ta'eef, ati dandeettii isaa qabaattee, humna isaa qabaattee nan nama gargaaru irraa duubatti hin jedhin. Inni dhumeffaaf kurnaffaa irratti argamu immoo aariin kee gochaa kee akka inni to'atuuf hin eeyyamiin. Namoonni baay'ee gochaa baay'ee erga namaa raawwatanii yookaan hoolmaa baay'ee erga namaaf oolaniiti aarii isaanii to'achuu dhabuutiin, miira isaanii to'achuu dhabuutiin, wanta waggaa baay'ee ijaaran yookaan wanta waggaa baay'ee itti laffaanii itti dadhabanii waan baay'ee raawwatan, aarii isaanii to'achuu dhabuutiin wanta san kan isaan jecha tokkoon yookaan gochaa tokkoon balleessantu argama. Kanaafuu aarii kee to'adhu, miira kee to'adhu. Namni miira isaa to'atu nama hunda hunda caaludha waan ta'eef, nama duukaa jiraachuuf, maatii duukaa jiraachuuf, nama kam faanallee jiraachuuf aarii kee to'adhu. Yoo kana raawwatte nama kamuu duukaa jiraachuu dandeessa waan ta'eef. Tole egaa, guyyaa har'aa barnoota baay'ee bareedaa ta'e akkanuma wal faana ilaalle abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Yoo isinitti tolte like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'a. እዚህ ዓለም ላይ ያለ ገንዘብ ሁሉ ቢኖርህ፣ እዚህ ዓለም ላይ ያለ እውቅና ቢሰጥህ፣ ምን ያክል influential ብትሆን፣ ሰዎች የምታወራውን ነገር ሁሉ ቢቀበሉህ፣ በቤት ውስጥ አብራህ የምትኖረው ባለቤትህ ወይንም ሚስትህ ግን አንተን የምትረብሽህና ማታከብርህ ከሆነች ዓለም እንደ ሲኦል ነው የምትሆነው። በተቃራኒው ደግሞ ማንም ባይሰማህ ገንዘብ ባይኖርህ፣ ጤናህ ቢጓደል፣ የትኛውም ሰው ላይ የምታወራው ነገር ምንም አይነት ተጽዕኖ ባይፈጥር፣ loyal የሆነች፣ ታማኝ፣ አንተን የምትቀበል፣ አንተን የምታከብር ሚስት፣ የትዳር አጋር አብራህ ካለች አንተ ማለት በቃ right man እና ንጉስ ነው የምትሆነው። ትክክል።